Kurani gara kuta. Asmatu na wale kalu jadi. Osoo waraanni calanqoo hin gaggeeffamin dura bara 1886 Minilik xaaliyaanotarraa qawwee ammayyaa gara buufata doonii Masawaatiin akka galchaniif gaafatee ture. Qawween waraanaa kun Masawaarraa ka'uun Jibuutirraan goree Finfinnee kan galuuf ture. Yeroo kanatti Oromoonni bahatti argamanii fi amiroonni Harar waliin ta'uun qawween fe'ame kunneen daangaa bulchiinsa isaanii qaxxaamuruun Finfinnee akka hin geenye cufaniiti kan isaan dhorkanii. Yeroo kana aariin Minilik mootota abbaa Itoophiyaa irratti dabalee jira. Bara 1887 waraana kaasuun Harargeetti duuluun dura mootota Amiira Hararii fi Harargeetiif gama nagaatiin harka akka kennatan xaalayaa barreessee fi yeroo kana waan fidde fidi malee nuti sodaa sirraan qabnu jechuun deebii kennaniifi turanii. Deebiin kunis abbaa duulaa Bakar Waaree fi Amiir Abdullaahi waliin mari'achuun kan kenname ture. Egaa waraanni Minilik amajjii bara 1887 meeshaalee waraanaa Awurooppaarraa kuufachaa ture qabachuun Inxooxxoodhaa jiganii Harargeetti qajeelanii. Oromoonni fi amiironni Hararis eeboo fi goraadee qabatanii Minilik Harargee lixaa gahe jechuu dhagahuun waraana isaanii kaasanii sokkanii. Gara Oromootaatiin waraana jiru kan hooggane goota abbaa duulaa Bakar Waareeti ture. Gama Harariitiinis loltoonni jiran hoogganamanii waltumsuun waraana Minilik cicciruudhaaf imala isaanii jalqabanii. Egaa amajjii bara 1887 calanqoo irratti gootonni wareegamaaf dhalatan kunneen waraana Minilik wajjin dhiiga wal booratanii. Calanqootti waraanni Minilik madfii yookaan kaanoon hidhatanii dhufan akka bakakkaatti Oromoota irratti roobsanii. Waraanni amiirotaa fi Oromoota afran qalloo rasaasa arganii hin beekne kanaan akka baalaa harcaanii turanii. Lafeen dura namni toosas bakka lafeen baatii jaha biyya sararraa godaananiiti kan namni tokko ofii horiin asitti nafi ajaadha. Gara gadi duuba qaaranii turanii eega namni lafee honirraa taate biicha fide. Ormi beekne lafa ciibsan ajaa biyya sara ta'uu dadhabanii irraa godaananii eegas booda lafee ol guuranii awwaalan yookas kan awwaalan kan namni beeku malee hin jiru. Kan namni beekan fuudhanii awwaalan gartee kan beekan keessaa guuranii awwaalan yookas bakar waaree makani innas astin dure ina kaska kuce di khara billi khasti farware ayu san ayu wal wali kabe or makhsan to है इदिया और लोला करे तो बस गाँव मरिया सर और मैं खासे ये कभी ना कभी नहीं भूलो तुम ना मले वो जिमुरा सरी खान Begitu, betul saya segera. Mengkutukan kami. Begitu ini kan kali. Kurasa kami siapa kurasa nabi. Dalam ini siapa korban ini? Korban fantasy. Ini as korban tapi itu asal bisa nuke. Abang malu lagi nak bakal lagi. Asal kanan ni nabi. Jadi orang makas dia. Nagalas tu jadi. Nagalas tu. Lalu kita kanan ni. Kalau kota ni jadi. Kalau kota ni jadi. Nama apa menjadi? Kalau kota lagi tu kanan sekolah jadi. Lafee kana isaar gattanii walitti guurtan. Lafee kajutti waraabessa kun fuudhee gara baasee gara nyaatti meeshaa kan deeggartee guuran kan gara guuran sun waraabessa meeshaa gara geessisee gara nyaatti kan agartee dhawameetu gara seenee lafee uummanni dura walitti qabee bakka takkatti awwaal bakka. Waraanni Calanqoo magaala Calanqoorraa xiqqoo gara bahaatti siqee bakka addaa Calanqoo lolaa jedhamtutti gaggeeffame. Bakka kanatti loltoota Amiira Harar dabalatee Oromoota 100,000 fi 65,000 oltu wareegame jedhama. Waggaa 125 booda bakka Calanqoo lolaa kanatti mootummaa Dimokiraatawaa uummata Oromoo har'aatiin siidaan wareegamtootaa ijaaramuun xumuramee eebbaaf gahee jira. Ijaaramuu siidaa kanaatiif hawaasa abbaa Itoophiyaa dabalatee keessattuu immoo ilmaan abbaa gadaatiif gammachuu fi seexaa addaa akka ta'e dubbachuun kan nama shakkisiisu miti. Akka barruun qo'annoo Itoophiyaan fiizikaal ji'oogiraafii jedhamu ibsutti baay'eewwan teessuma lafa Harargee ba'aa hanga tokko pilaatoo ta'anii kan mul'atanidha. Akka fakkeenyatti aanaa Meettaa hangi tokko, aanaa Qarsaa, aanaan Haroomayaa, aanaan Fadis, aanaan Baabbillee, aanaan Kombolchaa fi kanneen biroo hanga tokko pilaatoo baddaa Harargee ba'aa jalatti ramadamu.
lafti aanaa meettaa dhibbeentaa 33 lafa baddaa jalatti ramadama. Magaalaan Calanqoo lafa baddaa jalatti ramadaman keessaa ishee tokkodha. Magaalli tun Finfinnee irraa kiiloomeetira 435 yoo fagaattu magaalaa Harar irraa gara dhiyaatti fageenya kiiloomeetira 48 irratti argamti. Bakki dhiigni Oromootaa akka bishaanii itti yaa'e Calanqoo lolaa haala teessuma lafaa adda ta'e qabdi. Bakki tun Calanqoo lolaa jechuudha. Bitaa mirgaan lafa ol ka'oo gidduun isaa akka sululaatti banamedha. Tulluun yookaan lafti ol ka'oon kun sululli banaan kun immoo bishaan wayituu kan hin qabnee fi ooyiruu qonnaan bultootaa ta'ee kan argamudha. Sababa hanqina lafaatiin baroota dhiyootti haa qotamu malee bara waraana Calanqoo san lafa badaa ta'ee kan ture ta'uun isaa itti gadi hin qabne ta'uun hubatama. Lafti Calanqoo lolaa kun garagaltuu waan taateef gosoonni millee tarsiimoo waraanaa godhachuun bakka Oromoota ba'aa fi warra Amiira Harar itti dhiisanii eeggatanidha. Gaafa loltoonni Bakar Waaree fi Amiira Harar sulula banaa kana keessa fardaan gulufaa dhufanii waraanni Minilik dhokatee ciisaa ture qawwee fi maddiidhaan irraan gadee sulula keessatti ila fardaan gulufan san dhumanii ajjeesanii. Illi sun hundi osoo quba hin qabaatin sulula gidduutti rasaasa itti roobeen lubbuun isaanii darbitee jirti. Sululli Calanqoo lolaa sun akka galaana gannaa dhiigan kan guutamedha jechuun seenaan ragaa bahaa fi loltoonni Bakar Waaree fi Amiira Harar sulula kana gidduu seenanii dhumanii osoo quba hin qabaatin jedha. Waraanni Minilik Calanqoo gahuun tulluu Calanqoo lolaatti ribanii akka jiran gootonni bahaa quba hin qaban ture. Odeeffannoon Bakar Waaree fa'aa qabanii waraanni Minilik sulula Awwaash gahuudha. Egaa osoo Awwaashitti waraanuuf deemanii sulula xiqqoo Calanqoo lolaatti argamtu keessatti sirii Oromoota ba'aa sun hundi lubbuu dhabanii turani. Osoo odeeffannoo dogoggoraa qabaachuu baatanii lafeen waraana Bakar Waaree fi Amiira Harar har'a Calanqootti arginu kun kan loltoota Minilik ta'ee kan mul'atu ta'uusaa seenaan shakkiin dubbatu. Sababni isaatiif Oromoonni yeroo sanaa waraanan addatti waan beekamaniif du'a lafarraa haxaawwamuu kanaaf immoo sababa kan ta'e gantoota akka ta'an seenaan akkamiitiin taa'ee kan darbudha. Lafti aanaa meettaa baddaan dhibbeentaa 33 yoo ta'u kan hafe dhibbeentaa 38 gammoojjiidha jedhama. Kanaaf uummanni aanaa meettaa baay'eewwan isaanii oomishtoota midhaanii fi beelladaati. Galiin jireenya isaaniitiif midhaan nyaataa, jimaa fi beelladarraa kan argamudha. Uummanni aanaa meettaa gartokkeen isaanii misooma jallisiitiin jireenya isaanii mo'atanii kan bulanis ni jiru. Akka fakkeenyattis uummata aanichaa sulula laga Raamis hordofanii jiraatan kaasuun ni danda'ama. Uummanni sulula laga Raamis bara dargiitii kaasanii hanga ammaatti misooma jallisiitiin jiruu isaanii mo'atanii bulaa kan jiran ta'utu hubatama. Siidaan wareegamtoota waraana Calanqoo amma xumuramuun eebbaaf ga'e kun waggoota muraasa dura ijaarsi isaa kan eegalame ture. Siidaa kana ijaaruun kan barbaachisee fi gootota birmadummaaf wareegaman yaadachuu irra darbee dogoggora darbe hubachuun gocha akkasii lammata deebi'ee akka hin dhufne irraa barachuufi. Uummanni Oromoo mormiitti dhiyaa qofaatti garbummaa Minilik waliin taasiseen harka waraana Minilikitti walii galaan uummanni miliyoona 5.9 ta'an galaafatamanii jiru. Isaan keessaa bakka wareegamtoonni 165 ajjeefaman Calanqoodha. Kanaaf egaa siidaan kun yaadannoo isaaniitiif dhaabbachuu kan danda'e. Shamarriitii jedhama. Guddaa aanaa meettaati. Siidaan Calanqoodha. Wanni ijaaramuu barbaachiseef sirna bittaa
yochi ummanni Oromoodha barawwan dheeraa keessa qabsoo gaggeessaa ture. Qabsoo kana jalqabatee ummanni Oromoo baay'inaan qabsoo sochii farra nafxanyummaa kana ofirraa deebisuudhaaf qabsoo gaggeessaa ture keessatti bal'inaan asitti wareegamanidha. Yaadannoo saniitiif kan ijaarame jechuun danda'ama jechuudha. Hundaa ol siidaan kun akkuma isin amma ilaaltanii jirtan ijaaramee muramee baaf ga'ee jira jechuudha. Kankiya Nasra Madin Jama, Ogesa Biro of Tourism Oromiati, Sidan Talan Kokon, Got the Coffee Dama, Lefe Risani Dire Hesati Tangalate, Kapso Argamen, Lefen Kun Wallet Kabame, Akarakan Wajra Bukinsa Anamitafi, Biro Ada Tourism Oromia, and Nipsokim, Sidan Oregam Tota Warana Talanko, Kanijarami, Million Somi Afri Hall, Basika Suni, Manjang Dipon, Manan Oromia. Mana?